بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد دام سكن نكاردا دام سا كرا ودوهيتين دام سا وليدا برسينو كسان أردا لسني أوديسو أدونا أردا سني أوديسو بربادو أدو نما murtii muraterraa deebii malee murteeffatee waan murteeffate san bakkaan gayu obsa guddoo nama barbaachifti. Nama amaanaatti kennan san fuudhee bakkaan gayu, nama waan hin hojjedhe jedhe san dhugumaan hojjetu, nama waan ummanni itti qoba qabu san dhugumaan bakkaan gayu. Fakkii gabaabaa tokko isinii odeessa. Fakkiin kiyya kaardhaa nama tokko ka biyya Japaanii dhalate Hiro Onoda jedhanii maqaa isaati. Hiro Onodaan kun hin beektan lola aalamaa ka lammaffaa ka aalamni itti dhumate Ameerikaa fi Jabaan wal lolte hin beektanii. Agost guyyaa 6 bara 1945 Ameerikaan bombii wanni nukleeraatiin dhoofte Hirooshiimaan beektanii. Hirooshiimaan yeroo gabaabduu keessatti namni 80,000 du'ee lafaa fi gaarii wal fakkaate. Guyyaa 4 booda ammallee gaa Nagasaki dhoofte. San booda gaa guyyaa 4 qofaa taa'ee Jabaan harka kennateen beektan. Yeroo harka kennatan amma qisaan kenna sirraa eegalama. Osoo balaan tun hin bu'in dura eegaa Jabaan biyya humna qabdu guddoo takka Eeshiyaa sammaraa isin bulchaa waraana leenjisanii waraanni yeroo leenji'ee deemu waraana guddataa jaban. Gurbaan tokko maqaan isaa Hiro Onodaan kun umriin isaa yeroo san waggaa 23 isa kafirraa kan bane wayiitii dalagu biyyi tanteessita jamtii namni humna qabdan ka dargaggeessaa ka shamarranii hunduu koottaa jedhan. Yoos murteeffatee waraana dabalamee leenjii fi xumuratee 1944 irratti leenjii fi xumuratee jabeenya isaatiif murtii isaa ilaalanii wanni irra leenjisan duubbee diina irratti leenjisan. Waraanni duubbee diina irratti dalagu waraana uleetiin beektanii gara tokko nama hidhannoo qabaa gara tokko immoo oduu guuraa diina duuba ta'a jechuudha. Inni diina bira dabree duuba diinaa sanii karaa kutuurraa waan diinaa as dhufu jira harkaa balleessu diina kana nagaa dhoowwu oduu isaanii ammoo as uummataas dabarsu. Duubbee diina irratti dalaguun hojiirra jirtu tana nama dhibdu waan beektanii. Saniif filatamee biyyoota yeroo san Jabaan bulchitu keessaa Filiippiin takka Filiippiin biyyi xiqqoo bahara keessa jirtuun beektanii biyyoota akka xiqqoo ta Loobaanjii jedhanii achi geessan isa. Loobaanjiin tun egaa diinarraa achi jechuudha. Waraana diinaa ka Ameerikaa ka qubatee jiru kana duuba jirtaati. Sanirra leenji'ellee yeroo ergamu waan jedhanii hojiin teessan san haga tokko addaan cituun ta'e malti waggaa tokko waggaa 2 waggaa 3 waggaa 4 isinirraa turuun hin malti wal arguu dhabuun jabaadhaa muka nyaadhaa baala nyaadhaa bineensa nyaadhaa jiraadhaa harkan kennitina wanni feeti buutee jedhanii. Ajaja kana fudhatee hojiitti seene jechuudha. Ajaja kana fudhatee hojiitti seene. Yeroo ajaja kana fudhatee hojiitti seenu waggaa tokko lama waggaa 44 tti hojii eegaleen 45 dhumarratti egaa Agost cabbiinsuu dhufee Jabaan cabxee harka kennatte. Garuu wanni jira yeroo Jabaan cabxee harka kennatte biyyi isaanii gargar jette. Yoos waraanni Jabaan ka achi jiru murteeffatee bakka takka hin teennu addaan facaanee tuuta mandheen addaan facaanu jedhanii facaanu. Isaan nama 4 waliin bahe. Hiro Onodaa kanaa fi nama 3 ka biraa waraana 3. Isatti gaafatamaan kapteenii yeroo sanii isatti gaafatamaan bahanii egaa jaziiruma tana keessa biyya tana keessa gaara muka keessa seenanii namoota waraana diinaa kana dhawuute eegale. Waraanni guddaan kun qabamee kun du'ee kun dhumee waraanni Jabaan ka hidhan galchanii Ameerikaa walii galanii galchanii kaan ammoo lolarratti dhumee harka kennachuu didee namni akkasii miidhame baay'ee. Garuu gaa inni ajaja tokkicha guyyaa duraatti kennansa. Biyya tan teetiif deemta. Diina duuba jirta. Waggaa haga tokko arguu dhabuun mala.
jabaadhu wanni feete buutee harkan kennatiin jedhanii akkasuma fudhateen maqaa biyyattii yan balleessu wanni feete buutee harkan kennadhu murtiirra ga'ee jechuudha. Waggaa 45 irraa haga waggaa 50tti 1950tti waggaa 5 jechuudha lolan. Waggaa 5 akkasuma gaara keessa ta'anii bar sinqiin qaban wamaan qaban waan nyaatanii fa'aa dhuganii qaban baala mukaatii fi midhaan mukaa nyaatan bineensa ajjeeffatanii nyaatan akkasii jiraatanii beekaa. Rasaasni namaa dhufu hin jiru. Akkasumatti oduu guuran ammoo waraanni isaanii dhufu hedduu isaanii oduu guuranii waraanni bakka kanaa qubata bona kana karaana waan oduu maraa guuraa bulan halkan ta'anii firraa qara keessa bosona keessa seenanii dhokatanii ciisan. Waggaa 5 dhumannaan jara lamaan keessaa tokko abboon dadhabee jedhe. Waggaa 5 namni tokko nuti hin dhufne waraana keenyaaf biyyi teenya wal isin kan jirtu hin beeknu amma gaala bahee firraa harka kennadha. Abboon kennatanii kennadhe harka kennate. Hagam tafe isaaf nama lama tafe amma jechuudha. Sadii tafe amma duraan afur turanii sadii amma. Sadiin tura akkasuma lolatti fufan. Waggaa 5 kabiraa dabalatanii 1955tti lolli ohii argame odoo isaan oduu fuudhuuf deeman isaan odoo barsilaa dhokatanii muka keessa nama arguu hin danda'u. Biyya Eeshiyaa biyya muka qabdu biyya akka Afrikaas muka guddaa qabdu. Yoo ati kana keessa hin ta'e bosona keessa hin ta'e nama arguu hin danda'u. Garuu gaafa oduu guuruuf gandarra deemtu maalirra deemtu biyyi tan ta'in afaan isii hin beekne aadaa isii hin beekne rakkoo guddoo. Achitti lola ohii ta'ee lola sanii tokko du'e. Jara lama tafe jechuudha. Waggaa 10 amma qabsaa wali beeki. Yeroo san waggaa 10 osoo nama tokko illee hin argin osoo rasaasa tokko hin argatin osoo waan diinarraa fudhatan malee qabanii karaatti. Waan diinarraa fudhatanii nyaatan malee osoo waan tokko hin argatin waggaa 10 ta'an jechuudha. Waggaa 10 ta'anii tokko du'eerraa. Kadu'ee dhiisanii biraa baqatan amma lola kanaan Jabbaan duraa waan jarri dhumte seeti. Gurbaan kun hime ka gaafa duraa bara 1950 harka kennate akka jarri sadi gaara keessa jirtu himee jira. Garuu barbaadanii dhaban Jabbaan naa barbaada jettee waan hunda gootee dhabde jarsa. Amma waggaa 5 kabiraa waan jarri dhumte see'an. Waggaa 5 booda gaafa 1955tti waggaa 10 booda beekaa Jabbaan caburraa waggaa 10 booda jechuudha. Lolli tahee lola keessa tokkorraa ajjeesanii lama baqattee baatee ka du'e kana meeyitaasaa du'aasaa reeffasaa galchaniif Jabbaanii. Filipiin irraa galchaniif Jabbaanii. Jabbaan yoos dhugaa ta'uu barte jarri hin jirti. Barbaadu godhan. Waan hunda godhanii godhan. Isaan amma muuxannoo guguddoo godhatan jechuu muka kana keessa dhokatu lafa keessa seenu gaara keessa seenu muka keessa seenu baratan. Osoo akkasin lamaan isaanii waliin qabsaawaan bara 1971 waggaa 27 booda jechuudha. Waggaa 27 booda lolli ohii ammallee argame odoo isaan bara immoo oduu guuruuf deemanii beektu martu. Waan ajaba. Osoo isaan oduu guuruuf deeman oduu tana guuranii biyya fiitiin fayyaduu hedanii beeki. Jabeenya gartaa inni qabu. Osoo isaan oduu guuruuf deeman lolli wayii ta'ee lamaan isaanii keessaa tokkorraa du'e. Saahibni isaa sun du'e. Saahibni isaanii du'e waggaa 27 booda jechuudha. Jabbaan reeffa kanallee fuudhanii galchaniif. Jabbaan ammoo yoo buluu dadhabde. Joornaalii marti kana barreessaa addunyaa kana iyyiti. Namtichi tokkicha fi amma eenyu kenna tokkicha kana qofa tafe. Isa kana barbaanna jedhanii waan hunda godhanii dadhaban. Amma maal godhan xalayaa lafa jiru tana bara xalayaa ganna kana afaan Jabbaan barreessanii. Jabbaan harka kennattee jirti. Biyyi nagaa koottuu gali walii galee wanni marti lolli hin jiru amma lolli dhumate. Waggaa 27 beekaa. Waggaa 20 isa waggaa 23 seenanii yeroo sanii waggaa hagamree umriin isaatu 23 irraa 30 waggaa 50 umriin isaatu dha. Waraqaa mara gannaqanii waraqaa tana marayyuu maal itti fakkaate olola diinaa jedhetu hundu waan diinni naan harka kennachiisu barbaadu hin godhu jedhe. Isa kan dhabamee rakkatanii waan godhan wallaalan maal godhan xayyaaraan dhufanii sagalee warra isaanii obboloowwan isaanii nama jiru sagalee isaanii waraabanii asirraa xayyaaraan dhageechisaa adeeman gaara irratti hidhanii achirraa dhageechisan. Abaluu keenya gali koota wanni kun martuu hojii diinaa jedhe. Olola diinaati an olola diinaatiin kana dhugu kennatiin naan jette biyyi tiyya harkan kennatiin naan jette osoo qofaan kee taate illee qofaa fi taa'ee lolamu. Waggaa 3 kan biraa lolamu illee qofaa fi yoos gurbaan tokko Jabbaanii barataa maastereet fudhatu barbaada. Namtichi kanarraa fudhadhee amma gaara san seene gurbaan kun.
gaara san seenee odoo gaara kee badu nama tokko qofaa waan jalaa dhokatuuf hin qabu inni waraanaaf nama tuutayyaa jalaa dhokata malee achitti gurbaa gaara keessa deemu qabe maal barbaade jennaan si barbaada jedheen suura isaatiif kana mara duraan garsiisanii beekan garaan beekee irra kufee waan jira maraa himeef ammoo oduu amma argatuun isaa arga jechuudha. Waggaa 30 booda oduu waan ta'e akka Jappaan cabte akka biyyi Jappaan gubatte akka Jappaan harka kennate oduu guutuu amma dhagaye jechuudha. Oduu tana guutuu fudhatee maal jedhan ammoo harkan kennadhu deenan. Maal dura taa'an kenna ka waraana Yoshimi Taniguchi jedhaniini Yoshimi Taniguchi dhufe nat dhufe ija wal garru malee ajaja isaa irraa deebi'e koonnaan jedhu malee ajaja eegana kennan deemee harkan kennadhu jedhan. Gurbaan Jappaan deebi'e. Dura taa'aa waraana isaanii kamaan guddoote jaarsa dullacha. Yoshimi barbaadanii gaara san fidanii gaara keessa deemee Yoshimi qofaa nama hedduun barbaadonni jalaa dhokata. Yoshimi qofaan itti dhaqee waan maraa himee fi lafa kaayee qoota harka hin darbine. Achitti lafa kaayee uffata isaa uffatee akka jiru harka kennate jechuun bara 1975. 1944 gaara san dhaqee beeku. Lola dura waggaa tokko jira beekin. Lola dura waggaa tokko achi taa'e. Ka Jappaan wal quban qabdu lolli hammaatee deemuu jiru. 1975tti gabbahee jechuun gaara fi keessa isa uffata fi kaan qabu. Seefii saamuraay inni tawarri Jappaan aadaatti fudhatee deemuu kan irratti waan san fuudhee pirezidantii Baraazilii kenne. Nama Baraazilii hedduu balleessee nama hedduu ajjeessee waan hedduu balleessaa gaara keessa jiru waan san maraa ofii godhanii fi biyya isatti galchan jechuudha. Biyya isatti yoo inni gadi ga'a jaalatame qiyaasa malee. Uummanni matoo masaa haasawaa karaa deemuu hin danda'u socho'uu hin danda'u martuu qabee dhungataa. Tun itti ta'uu fi diddee biyyarraa baqatee mindaa waggaa 30 kennaniif beekaa gargaarsa biraa dhiise. Achirraa baqatee Baraazilii galee lafa bitatee fuudhee jiraate. Isa ka achi jiru aadaa uummataa kanaa wal qabachuu dadhabe. Uummanni warra magaalaa tahee Jappaan biyya guddoo taatee akka warra dhiyaa kana taatee dur namni kabajaa qaba saalfii qaba namni dur waa qaba aadaa qaba aadaan sun martuu malaaf ta'e baddee waan godhe duuba tumartu ta'uu fiditti guddoo miti wanni tumartu. Baraazilii galee isa kafirraa oorru bitee firraa achi taa'u oduu dhaga'e guyyaa tokko gurbaa wayii ka Jappaan haadha isaa abbaa isaa ajjeese jechuudha. Amma tuwwan guddoo isa biratti gurbaan Jappaan abbaa fi ajjeesuu jechuun aadaa isaanii keessatti waan jiraatiin tun. Yoo sammuu maal murteeffate bara 1984 biyyittii deebi'ee uummata kiyya aadaa fi jiruu fi akhlaaqa gaarii akkamitti jiraachuu dandeettaa barsiisee uummata jiraa gabbaasuu na barbaachisaa jedhe. Biyya deebi'ee dalagee bara 1997 bakka dur dhokatee taa'e san bosona sanitti deebi'ee uummata isa waliin naa baasaa jedhee doolaara 10,000 kennee fi mana barumsaa ijaaree bakka sanitti deebi'ee achirraa biyya san deebi'ee biyya isa ka jiru bara 2000 dhihoo mataan jechuun bara 2014 du'e. Amoonni bakka tanarraa argatuu barbaannu namni tokko yoo murteeffate ilaalme Yeroo Onoodaan kun nama tokko ajaja itti kenname. Ati amma ajaja kana karaa biyya godhame yoo ajajni rabbii guddaa si kenname hagam takka ajaja kanaaf lubbuu dandeetti waan qabdu waraa kennita. Rabbii guddaa ajaji si baase nama waraana laafaa tokko ajaja itti baasee beekisa. Dura taa'aa isaanii ka waraanatu ajaja itti baasee akkana godhe akkas godhe waggaa 30 sanarraa socho'uu dide. Jabeenni kan inni barbaachisu. Khiyaarukum fil jaahiliyyati khiyaarukum fil islaami daa faqoo rasuul alayhi salaam. Nama duraan jabatti yoo gamana dhufellee jabaadhe. Tuuba. Hagam takka murtii rabbii qabda. Hagam takka murtii biyyummaa qabda. Biyyi tan teetiif hagam takka jabaate. Biyya fi jaalatuun imaana irraa bu'aan gaarii. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam biyya fi jaalate. Makkaa yeroo keessaa bahar Rasuulli Rabbi dhaabatanii boo'an. Biyyi sirri jaalatu takka illee qabu jedhan. Keessaa na baafame malee silaas keessaa bahu. Sahaban yaadatanii boo'aa turan. Biyya fi jaalatuun biyya fi nama fi uummata fi jaalatuun waan gaarii. Kanaaf duuba hagam takka ejjennoo qabda wanni guddoo. Hujii si kenname tokkoof hagam takka ejjennoo qabda. Waan amaanaa si kennin akkana godhisiin jedhan san yoo abbaan hujii san si hojjechiisu si bira dhaabate qajeelatti dalagda. Yoo inni si biraa deemoo akkam taata. Wanni namummaa wanni guddoo barbaachisu. Nama murtii qabu ka waan jedhe san qawlii san bakkaan gahu jechas fiisan. Kanaafuu Rabbii nama jajjabaa
rabbi fi nama biralleetti jaba'a kawaan murteeffate bakkaan gahu kawaan gaarii hojjetu rabbi guddaan nu haa godhu hamtuu hunda nurraa haa qabu khayra dunya kana waliin nu haa qabu haganaaf egaa haga qissaatti aanu keessatti wal geennee waliin caqafannu nagaa rabbitiin ajiraadhaa isiniin jedha wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh